আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الإخوة والأخوات المجتمعين في مركز العلوم والحكم لتعليم القرآن والحديث رئيسهم رمضان أمين أحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام إن شاء الله أقول لكم كلمات قليلات مباركات تنفعني وتنفعكم ألا وهي obboleeyyan islaamaa ummata Muhammad gabroota Rabbii warra markazu ulumuumi wal hikamii litacliimi alqur'aani wal hadiisii kan itti gaafatamaan isaanii Ramadaan Amiin. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. وبعد السلام إن شاء الله eega salaamtaa islaamaa salaamtaa warra jannataa ta jannata keessa waliin salaammatan isinirra salaamadhe booda akkaan isiniin ju'u wanni niin isiniin ju'u maashaa Allah tokkummaa wanni niin isinii dhaamu kaniin isiniin ju'u eeguu kiyyaan jee booda tokkummaa Rabbiiti. Tokkummaan Rabbi Rabbi tokkoomsuun zan wa af'aalan wa asmaa'an jechu. Rabbi zaataaniis, dalagaaniis, mallattoodhaaniis, maqaadhaaniis Rabbi tokkoomsuun dirqama. Eega Rabbi tokkoomsine booda Nabi Muhammadiin ilmi Abdallaahii haati isaa Aaminaa ka Makka dhalatee Makkatti amatahi ama 53 ta'ee booda akhiratti deeme maalummaa isaa baruudha qabna. Inni immoo ergaa Rabbiiti. Yoo isa amanan malee amantiin Rabbiituu manan seentu. Eegasi ammaasi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami waa sadii nuu dhaame. Namni waa sadii fee waa sadii fedhu imamen rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwaahuma wa an yuhibba almar'a laa yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yacuuda fi lkufri ba'da idh anqadhahu Allahu ta'ala minhu kama yakrahu an yudhafa fi nnaari muttafaqun alayhi. Rabbi rabbumaa Muhammad ergaa isaatii namni beeke islaamni islaamumaa namni beeke loqonni haa wal dhabu bifti haa wal dhabdu laynilleen haa wal dhabu bootaan irraa dhufanilleen haa wal dhabdu islaamni islaamumaan karraa dhuga'aa akkasuma ammoo karaa Nabi Muhammad hin tahin karaa warra bid'aa karaa warra suufiyyootaa karaa Yahudaa Nasaaraa amantiidhaaf qabachuun hin jiru. Karaa san jibbuudha. Jibbansa akkam akka quba fi ibidda kaayuu jibbanitti yogga jibban imaanni guutame. Warra imaanni guutamuuf Rabbi nu haa godhu. Warra imaanni isaanii maqbuulii jechi isaanii dalagaan isaanii hujiin isaanii maqbuulii Rabbi nu haa godhu. Tokkummaan inni eegasiisinii dhaamu tokkummaa teessani. Tokkummaa jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami oggurraa odeessu tokkummaarraa masalul mu'miniin fi tawaaddihim. وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد إلى الحمى والسهر متفق عليه jedhan. Fakkiin mu'mintootaa walii gammadutti, walii rifatutti, wal simatutti, wal dhiheessutti, wal jaalachutti akkuma humna takkaati. Ta bakkattiin takka yoo dhukkubde qaamni hundi dhukkubee qaaxiraa bulee hirriiba dhabuu jechu. Wanni niin isiniin ji'u obboleeyyan Islaamaa yaa ummata Markazul Uluumi wal Hikamii lita'liimil Qur'aani wal Hadiisii tokkummaa akka jabeessitaniin ja'a. Akkuma tokkummaa Rabbii jabeessitanitti tokkummaa teessaniis akka jabeessitan. Nama hojii jiruu walittis mufata. Nama hojii jiruu waliis bada. Duuba hoggaanii bakka nagayni jiru nagayni dhabniniis jira. Yooniif immoo rakkoon takka dhufte edoo namni isin hin dhageenye teessanii furmaata godhuudha qabdan. Amba if dhageessisuu hin qabdan. Gargar horihuu hin qabdan. Mataa wali qabachuudha qabdan. Alaamaan mu'minaa humna takka fakkaatti. Humna takka tahuudha qabdanii rakkoo isin keessa dhufte yoo dhuftellee Rabbi hin fidinii ammoo namni waa takka wajji dalagatu, ka waa wal barsiisu, ka duniyaa wajji carraaqqatu yoo wal walin mufate mufannoo isaanii takkaa rakkoo isaanii ifumaa gad taa'anii furmaata qabanii. Amma warri bid'aa, warri firqaa adda addaa rakkoon yoo isaan idduu dhufte rakkoo isaanii hambitii isaan hin dhageessu. Nuti duuba Ahlus Sunna wal Jama'aa yoo taane, firqatan naajiyaa yoo niifi taate, xaa'ifatun mansuuraa yoo taane, Ahlus Salafii yoo taane, warra karaa nabii sahaaba'aa fahamaa isaaniitiin jala deemu yoo taane, Nuti sahaabaa fakkaachuudha qabna. Rabbiin akka jee, Muhammadun Rasuulullah walladhiina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa'u baynahumi je. Muhammadiin ergaa Rabbii tahee fi sahaaboowwan isaa idduu isaanii waliif tolan nama isaan hin ta'iniif hin tolanii. Ya. Ruhamaa wa ashiddaa'u alal kuffaarii ruhamaa'u beeynahum je. Muhammadiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kani Rabbal aalamiinaan ju'uun wa innaka la'alaa khuluqin aziim haala guddaarra jirta, diin guddaarra jirta, xabi'aa guddaarra jirta, adaba guddaarra jirta, naamusa gudda qabda ka ju'uun sun inninii fi sahaabaan isaanii idduu isaanii waliif tolan, rakkoo waliif irra dabran, miidhaa waliif irra dabran, zulmii waliifi irra dabran, ka toltuu dalage ni gammachiisan, ka hamtuu dalage immoo ni sodaachisan, ka gaarii dalage galata galchaniifi hamaa ammoo tola barsiisanii. Nama isaan hin ta'in ka akka kaafiraa, ka akka warra bid'aa rahmata hin godhaniifi. Akkas tahuudha qabna laal. Ammas Rabbal Aalamiinaan akka ji'u, Axii'u Allaaha wa axii'u Allaaha wa rasuulahu wa laa tanaaza'uu fatafshaluu wa tadhhaba riihukum wasbiruu inna Allaaha ma'a saabiriina jedha. Qaalii Rabbi Rasuul godha. Qaalii Rabbi Rasuul godha. Rabbi Rasuul jalaa owwaadha. Ajaja isaanii fudhadha. Ijaa mataarra fudhadha. Halkanii guyyaatti dalaga. Kophaa nama birattis itti dalaga. Qaalii Rabbi Rasuulaa lafa hin kaayinaa. Wal hin moromina. Wal hin didina. Moromaan fidina. Khasaaraan moromaadha nama fashalsiifti. Bilaash nama gooti. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu je. Wal hin morominaa, moromaan hoddummeeysinaa, haa haqallee taatu. Dubbii walitti hin jajjabeeysinaa, ay wal ilaalaa, walirra laaffisa. Ammoo moromaanii fi wal diddaan khasaaraan isiin qabdu fatafshaluu ja, sodaattuu taatan ja. Watadhaba riihukum humnaa hogga dhabdanii. Namni wal kallafnaan, wal dinnaan, wal hamachu seena, wal jibbu seena, duyda wali gara gala, hamtuu walii malee. Toltuu walii kan hin qabne ta'a. Walidaan saniifuu edoo humna dhabuun hin dhufne, edoo sodaamtuu ta'uun hin dhufne, edoo luuyna ta'uun hin dhufne, khilaafatinaa, wal hin morominaa. Sahaabaan Nabii waa hudduudhatti yoonii fi wal kallafte khilaafni isaanii lafee hin cabsu laal. Khilaafaa jecha hamtuu wal hin dubbatan laal. Khilaafaa jecha wal hin jibban laal. Khilaafni keenyaas Keessaahuu isin warri moohoo barmoota jirtan, ka markaba uluumaa jaarrattan, kan markaba hikmaadhaa jaarrattan, Qur'aana baratuudhaaf qophooytan, hadiisa baratuudhaaf qophooytan, waan isa keessa jirutti dalaguudhaaf qophaa'uudha qabdanii. Eegaan kana isiniin je'e booda, waniniin cimsee isinii dhaamu, Akkaanii fi loqoda laaltanii, biyya faa laaltanii, bifa faa laaltanii akka wal hin dhabne. Maalif? Raabixaan aalama Islaamaa kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahi dha. Kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahiin aalama addunyaa tan mataa wali hiitee, wajji hojjachiiftee, Rabbitti amansiiftee, Nabitti amansiiftee, diinitti amansiiftu jechu. Kalimatal walaa'i wal baraa'i je'aniin. Kalimaa waan irraa qulqullaawanii fi waan maxxanfatan dubbattu, waan jaalatanii fi waan jibban jechu. Nuti wanni jaalachuu qabnu Huwallaahu Rabbi, eegasii Rasuula Rabbiiti, eegasii mu'mintoota wajji jirruu kana. Nuti wanni jibbinu nama immoo hoo mu'mina hin tahin, nama rusultoota hin tahin, nama mu'mintoota hin tahin, haadha abbaa keenyaa waa taatu jaalannee garaan buufannu, laakiin ni khaddamna, ni abaabballa, Waan isaan barbaadan ni goonaafi, walaakinnahu jaalannee akka mu'minaa garaan buufannu. Wanni niin isinii dhaamu, eegaan tokkummaa isinii dhaame booda, warreen biyya alaa jirtan, ka armi jirtan armaahuu jirtan, warri biyya alaa jirtan, inshaa Allah dalagaadhaaf yoo ala baataniis dalagachaa diin keessan baratuudha qabdan. Namni biyya fiitii biyya alaa deeme waa sadihiin galu qaba. Diiniinillee galu qaba. Duniyaanillee galu qaba. Ilmaaniis galuudha qaba jechu. Yoggaanii fi ammoo Rabbiin waa isinii kanne warri biyya alaa jirtan ka daddalagachu jirtan yoggu Rabbiin isinii kanne kuyyuubbisa jedhanii dimdimmoo jennaan kuyyuubbisaas ni jennaan rirmaa biyyee walitti ol dhawee akkana dheereessa. Inni sun amma fedhe yoo dheeraate bakka isaan hanqatuu jan achuma kufa. Akkasi isinii biyya teessanirraa bakka dhayxan hin qabdanii biyya teessanitti akkami gallaa yaada'a maaliin gallaa yaada'a nagayaan Rabbi isin haa galchu waan barbaaddaniin isinii haa kannu nagaya isinitti haa ta'u balaa keessan dhabama haa godhu bakka jirtan haadha abbaa isinii haa godhu diin kana warra nassaru isin haa godhu warra diinit dalagee diin kan hin beeyne barsiisu Rabbi isin haa godhu. Ammaas wanni niin isiniin ju'u, jam'aa eega takkittii jettan, ballama walii seentan, ballama walit diiguun haaraami, gargar faffaca'uun haaraami, wal lasiifachuun maletti, wal quba qabaachuun maletti, hujii takka dalaguunis hin barbaachisu, Rabbiinis wanni wan nurraa fedhu, Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu ja'a. Bihablillaahiin sun jam'aa islaamaa qabadhaas ni ta'a. Haada Rabbiitiin qabadhaadhaas ni ta'a. Takka ammoo imaama godhannaan, amiira godhannaan, ballama seennaan jala deemuun dirqama. Inniniis akka jedhu Umar bin Khaxxaab, laa diina illaa bijamaa'atin walaa jamaa'ata illaa biimaamatin walaa imaamata illaa bisam'in wa xaa'atin walaa sama walaa xaa'a illaa bikitaabin wa sunnaa jedhe. Diiniin kun bakka takka jaarmaya godhatanii bakka takka yoo jiraatan malee diin dhaabuu hin dandayanii. Bakka takka wali qabamanii jaarmaya yoo godhataniis imaama irraa du imaama godhachuu irraa duree godhachuu irraa durummaan hin jirtu. Duree godhatan sun ammaa qaalii isaa godhanii jala deemuu irraa durummaan hin jirtu. Ammoo qaalii isaa godhanii jala deemuunis. Sharxii inni Qur'aana hadiisa jala deemuuni je jechu. Warra imaama jala deemus Rabbi isin haa godhu. Imaama ka Qur'aana hadiisa jala deemu Rabbi haa godhu. Warra bobbaan nagayaa galte nagayaa Rabbi isin haa godhu. Warra bobbaan isaanii nagayaa galte isaanii nagayaa ifaanni dhabama rifaanni dhabamaa Rabbi isin haa godhu. Dubbiin xiqqeenyaafillee bakka hin hanqattu. Hoddummaattummoo hoo gaafii hin qabdu. Hadiyyaa hin tuffatinaa. Hammanuma naa qeebala'aa. Aquulu lakum kamaa qaala al-anbiyaa'u li ummatihim Allahumma shad, Allahumma shad, Allahumma shad. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Wa'aleykum assalam wa rahmatullahi.